Ani ijoollee keenya kana yoo isin arrabsanis faayidaa hin qabu, yoo isin gorsanis faayidaa hin qabu. Dhugaa rabbi gara isin deemtan, gara isin jirtan, gara isin hojjettan, gara isin sochootan, gara isin raftan, gara isin nyaattan walii keessa isin wallaallee jira jechuudha. Dhugaa rabbi maaliif ani amma nagaallee isin gaafu akka duriillee viidiyoo kolfaa hin hojjedhu. Maaliif hin gaddi. Dhugaa rabbi hin gaddi. Sumayyaani yoo hidhamte Roozaa hagana maraachuun, hagana iyyisiisuun, hagana lafarraa ishee oree ishee huuqisuun yoo jaalalli Sumayyaa hagana ta'e jibbi Sa'idoo immoo hagam isheetti baay'atame. Jibbi Sa'idoo hagam isheetti baay'ata. Amma Roozaa yeroo baay'ee viidiyoo ishee agartaniitu yoo ta'e namni na caalaa Sa'idoo jaalatu hin jiru. Waliin nyaadhee dhugeera, waliin kana ta'eera. Abbaan koo amaanaayyuu Sa'idootti na kenneera yeroo tokko Yemenitti waa baay'ee odeessite. Sumayyaarras harka ishees nyaadhee dhugeera waa baay'ee okay. Sumayyaa harka isheerra nyaatteellee yoo ugde an Sumayyaallee jibbiin jiru beeki. Sumayyaallee akka isheen jibbitu hin barbaadu. Garuu Sa'idoon kaleessa Sumayyaa qabsiise har'a isheen akkamittiin Sumayyaan mana sana hidhaa sana keessaa bahuu didde jettee hawwiidha asii ol utaaluun maraachuun akkana ta'uu sana tokkoffaa ati kan namaaf falmuu dandeessu dhugaa rabbi itti gaafa namaaf falmitan bakka jirtan maalummaa keessan eenyummaa keessan maaliif akka falmitan beekuu qabdan. Maaliif amma Sumayyaan kuni amma itoo falmitee jaalala Sumayyaa himachuu barbaaddeellee afaan Sumayyaan beektu. Rakkoon kanaa bara waan amma fakkeenyaaf jaalala nama sana ibsachuu barbaade afaan nama sanaan beektooti. Namni sun garuu ati jaalattu jibbitu waan si beeku hin qabu jechuudha. Amma fakkeenyaaf afaan Amaariffaatiin odeessu isaan ta'an afaan Amaariffaatiin ukkee walirraa kaasu isheerraallee ukkee kaasu. Kun kan hawwiin kunii fi eenyu maqaan ishaati mana Sa'idoo isheen tokko salaamu akkam isaan lamaan afaan Amaariffaatti baay'isanii yeroo tokko bicha afaan Oromoo dubbatanii maaliif yoo arrabsanillee yoo faarsanillee waan beektu tokko hin qabdu jechuudha. Kanaafuu nama tokko ati deeggara nama sanaa ta'uuf maalummaa nama sanaa jecha nama sanaa dubbii nama sanaa beekuu qabda. Akkanumaan yoo ka afaan Arabaallee dubbachuu qabda. Afaan Arabaa kana buufee beekte afaan Amaariffaa sana nama hin cinqu. Amma Roozaan bakkee watti duute deeggartuu Sumayyaati waan jettuun beektu. Sumayyaan hiriyaa kooti, Sumayyaan akkasii baay'ee jaaladha. Ani ishee irratti du'uu qaba, ani isheef wareegamuu qaba, ani akkasii jettee dubbachuu hin dandeessu. Garuu immoo jaalala Sumayyaa qabdi. Kana jarri ati jaalatte hin ta'u amma osoo fakkeenyaaf Roozaa kana bakka tokkotti arganii nutti bitamte ergamte jedhaniitu morma ishee irraa kutanii mukatti fannisanii darbu Roozaa kana. Warri Sumayyaa jechuudha. Dhugaa isinitti himaa egaa. Dhugaa ishee yoo isinitti hima jechuun yoo kijiba hin barbaanne. Garuu viidiyoo irra cala yoo kijiba irra deema garuu dhuguma haasa'ame. Haa ta'u viidiyichi deemuunsa haafu malee dhugaa haasa'a. Dhugaa rabbi viidiyoo tokko guyyaa tokko kijiba hojjedhe viidiyoon sun nama 12,000 wayii ilaalame. Kijiba bara. Na uummata dinqisiifadhe kana dhugaa hojjedhu garuu nama 500 nama 2,000 yoo gale. Jechuun uummanni keenya kijiba jaalala beekta. Bakka yoo ati itti kijibdee akkas ta'ee sana ta'ee wayinee abaluun asiin baasee achiin baasee rimmaa balaa gaanfura yoo ta'e uummanni keenya leessuma girrisi jaarra garuu dhugaa odeessu barbaada. Ani fi laayikiilee viidiyoo keenya kanaan barbaadu waan ta'eef dhuguma haasa'uu barbaada. Nama asii jechuu barbaada. Fakkeenyaaf amma Sumayyaan mana hidhaa jirti yaa jennu. Intalo haadha surree kana waliin immoo deemaa jirti Sumayyaa. Silaas Roozaa maaltu akkas huuqqisee qoye. Roozaan duute lafarraa Roozaan tiyuu huqqattee duute mee baariin haallee darrabsi haallee duute isheen fayyaatti duute jirti faramma Roozaan kun fa lubbuu bakkisa jiraa yoo amma waan jettee deeggartu hin beektu. Hamma Sumayyaa jaalattu jibbinsi ishee immoo Sa'idoo hagana caalaa jechuun osoo dhugumatti Sa'idoo jaalattee Sumayyaallee jaalattee lamaan osoo jaalattee lamaan kana gidduutti uftee maraattu jechuudha. Waynee naaf baasaa hin jettu. Jechuun maaltu ishee ilaallate kan walii irsaafniiti dantaa isaaniiti Roozaa ilaallatu jechuudha. Warri sun lamaan immoo abbaa manaa isaaniiti osoo iyyaniyyoo maa rakkoon qabu. Isheen sun immoo hiriyaa Sumayyaati. Hiriyaa keessa darbeeyyuu warra tokko waan barbaade walirratti deeggaruu danda'u. Innaa minaa gebbaa Roozaa. Roozaa maaltu geessee qixxa lamaan gixxim go'ee kaayamma Roozaa. Roozaa maaltu iyyuu fideen jedhaan bar Roozaa. Mee akka gootanii yoo dandeessan Roozaa finyaan qaba dubbii kana keessaa baasa. Yoo Roozaan hin baane Sa'idoon fuudhee bakka Sumayyaa fi bakka Amiir sanaa geessuun dirqamaa jechuudha. Amma intala kanatti yoo duulleellee nurraa fokkisa. Dhugaa rabbii isin hin jedha. Keetti duuluun sirraa fokkisaa bara. Amma fakkeenyaaf keetti yoo duulte ofitti duultaa bara.
sirraa fokkisa. Ani amma gaafa ijoollee keenya as baay'ee viidiyoo irraa hojjedhu anaa isaan arrabsu agartanii maaliif of arrabsa kaa ofitti duula. Kanaafuu Sumayyaa kana Amiir kana waan akkasii yoo itti duulte I don't care. Dhugaa rabbi haga tokko sirraallee bareeda bakka. Garuu keetti gaafa duultu as deebite si jibbisiisa. Amma intala kana maal jenna irraa hojjenna viidiyoo akkam gooname jechuun akkaataa isheen seentetu bar si dabbara bar maal jette irraa haasofta qoy. Sumayyaa sin deeggare Saidoo sin deeggare akka kootti lamaanuu osoo deeggaru dhiiste irra gaari. Garuu isheen Saidoo kee eenyuu kee iftee Sumayyaa waliin du'aa masanayyuu hin beektu bara afaanicha. Amma rakkoon ani haa deeggartu iyyuu ookee haa deeggartu haa jennu afaan maaliin deeggarti afaan hin beektu bar yoo afaan beekti bar kadhatee nama tokko deeggaruu dandeessu. Dhugaa rabbi miskiina bar min arrabsiina miskiina bar kun reeffa ofee keessa gale bar. Dhugaa rabbi amma Roozaan kun faa reeffuma ol ka'ee dhaabatee deemaa jira wayina reeffa wayina fakkaatti bar miskiina dhugaa rabbiin tuqiina mee amma koomentii achi jeelaa waa'ee jireenyi ishee faarsaa barreessitan jechuun nama ajaa'ibdi garuu dhiita kan akka du'eetti bira darbaame dhugaa rabbi. Akkamittiin namni tokko deemee agee ani Sumayyaa yoo baasuu baattan Sumayyaan hiriyaa kiyyaa Sumayyaan akkasii jee deemee agee maraata qoy. Dhugaa na ajaa'ibde bar dhugaa rabbi kana Saidoon qabee yoo namummaa haga namummaa isinitti yoo intalli keenya hidhamii jettanii baay'ee keessantu achi jira waan ta'eef warri yuutuubaroota wanti godha itti himaa waan kana keessa akka isheen deebitu godha. Yoo isheen diddee garuu akka tarra isheen deemtu bar nama wal nyaachisu akka Saidoon illee du'u bar. Dhugaa rabbii isinitti hima Roozaan dhufuun ishee har'a du'a Saidoo barbaaddeetti. Yaa jaraa itti duulaa ajjeesa jechuu isheeti. Diinni Saidoo miidiyaa kanarra Roozaaf caaltuudha. Uummata waan beekni bar. Roozaan Sumayyaan eenyu maqaan ishee caaltuu illee gadda maal jette? Yoo ani ittiin bitiin ishee illee afaan Amaariffaa wallaalte malee afaan Amaariffaa jetti bar. Bofa beeka miila wayyan baga isin lamaan afaan Amaariffaa wallaashise dhugaa rabbii. Silaa isin lamaan ajjeeftan itti duultani. Baga rabbiin afaanicha isin wallaashise caaltuu fi Rooza baga afaan Amaariffichaa wallaashise. Silaa isin viidiyootiin qaxaqqaxxanii hojjettaniitu akka jarri Saidoo ajjeesan gootan dhugaa rabbii. Baguma afaanicha wallaaltanii taphattabde amma umaa keessantu deema bar umaa hamma Roozaa kana faa waan maal taate akkasa qallisee hidhitti duuteetti bar dhugaa rabbii maal taate Roozaan Rooziyyee garaa na nyaatte dhugaa rabbii na hawwiin immaraatti jechuudha akkasatti isheen itti utaaltu bichaa nama dhiba amma osoo lamaan isaa ilkaa walirra caccabsanii eenyu itti gaafatama warreebdee wal caccabsite ilkaa walirraa nama nagite sababii keenyatti Sumayyaallee gaafa ciifatti galata siin gashitu. Amma Roozaan Sumayyaa waan na jaalatu wayii isheetti fakkaata guyyaa tokko Sumayyaan Sumayyaa chiftee ajjeefti intala kana dhugaa rabbii indee namni bara ka deeggaru beekuu qaba bara jechuun amma loluma keessatti iyyuu nama deeggartuuf nama hin deeggarre adda baafte yoo hin beekne kanuma ati jaalattu sana deebi'ee si ajjeesaa bara. Kuni maaltu fiiksee Sumayyaan hidhamtee dhiiftee mataan galagaltee duutee maaltu sin gashime maal ta'ee gidduu xop nama godhee deemi bas Saidoo jedha. Irsa akkas gochaa jira bara. An namni bara kana waa irsi koo keessan galiina.